Waamicha guyyaa waboo. Guyyaa waraana bilisummaa Oromoo kan bara 2021 bara Haaraa sababeeffachuun konyaan Abaa Washington DC hawaasa Oromoo DMV fi naannoo isheetti argamtan kabajaan affeeramtaniitu. Guyyaan sanbata Amajjii 16 bara 2021 sa'a 1 waaree boodarraa eegala. Teessoon mana hawaasa Oromoo 6212 3rd Street Northwest Washington DC 211. Guyyaa kanatti guyyaa seena qabeessa kana yaadachuun erbuu keenya ni haaromfanna. Addatti waraana bilisummaa Oromoo waboof deeggarsi barbaachisu ni taasifama. Tumsa egeree Oromiyaa damee DMV'ti ni sassaabama. Hindagatina saba Oromoo duguuggaa sanyii jala baasuuf maal gochuu akka qabnu mariin ni godhama. Cidha waboo hin hafanii irraa hafinaa. Waboo cimfachuu fi tumsachuun dirqama Oromooti. Oromoon haa jiraatu, waboon haa waaru. Ta'u kunis jenne silas waaqa koma ture waan inni jedhe didure nammaate kan si'anaa maal jennagaa kan kee kana tokko hordee gaddaa baangaatti kan buqqisee darbatat kanis mana mammaa kangaatti kanis dhugaaf mar'atai kan qotee jiru kan hammuu faamtuu qaranga gariinyi gosa dhabet tabjootee dhabduu dharanga tigarate nuuf himay gaa'een nuuf himaat ti wallaalle dubbii baraat ti wallaalle dubbii baray ani jaaree hin dhiigut talaa dhufaatu dhiiganga ti jaaruun nutti ulfaate digun nutti salphatenye di kanaaf keessi koo dhiigay keessa kiyyattan dhiigan na waraana nuun dhiigu haalli natti jabaattus tolii gadi siin fiigu du'eetan bada malee tijaarsa hayyuun dhiigu tijaarsa hayyuun dhiigu situ akka uummataa tijaarsa hayyuun dhiigu warra nu goomatuuf seenaaf aadaa Oromootu haalfiidhaan mul'ate gaabonii siin deebisuu mallattoo roobsine maal jennagaa kan kee kana yeroo garaan keenya waa baay'een gaddee jiru kanatti Dachiin kun garaa jabaate har'a saaqaa Oromoo nyaatte. Dachiin kun garaa jabaate har'a silma Oromoo nyaatte. Hajaalu gaariin akka kee du'aachiin otoo afuu baate. Hajaalu gaariin akka kee deebitee otoo dhalate. Kan kijibaan boonee dhugaan boolla olee shiira dhugaa godhee. Ittiin saba goolee dhugaa dhabee agabee dheebotee artist hedduu du'ee dhugaadhaan wal qabee. Leenjicha gaarisaa samii gubbaa kaatu qeerransa jadiimaa hirbuu sabaa baatu goochicha walleedhaa diina godhee daaraa. Geerat sangeeraree kan diigee masaraa. Dhugaan shira jalatti abshir dhugattee naftu jirti guyyaan tokko guyyaan ifa baatu oduu
jedina hin nageenye duraanuu osoo lubbuun jirtu hin beektaa duraanuu. Ajeel Oromoo tokkicha kakuma sabni kee hin binneerratti siidaan diinati qaba. Ajeel Oromoo.